الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أمة السلامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wanni har'aan tana dabarsuu barbaanne jechuu barbaade gorsa gabaabaa tokko, haadaraa jechuudha. Waa'ee gartee ulamaa'ii ahlusunnaa wal jamaadha, seenaa isaan irra kutan kana irra guddaan namaa xiqqeessaa yookaan arrabsaa jira jechuudha. Waa'ee kana mee maaliif ulamaa'ii tana Rabbiin akkamitti akka kabajee fi akkamiin Rasuul sallallahu alaihi wasallam waa'ee isaaniillee guddisanii dubbatan jechuudha. Tanarraa mee waliin halaallu. Ulamaa'iin hoggaa jennee sahaboota irraa eegalii ridwaanullah alaihim, taabi'aan, taabi'a warra booda dhufee fi warra sanitti aanurraa eegali hamma gartee Sheekh Ibn Teemiyaa fi Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab kan gartee toohida facaase hamma sanitti jechuun. Maaliif seenaa isaaniillee dubbachuudhaaf osoo hin tahin sadarkaa ulamaa'iin qabdu qofa dubbachuu barbaadeeti. Ulamaa'iin sadarkaa guddoo qabdi. Maali ulamaa'ii jechuun? Warra akkam akka ta'e sun Rabbiin maal jedhe subhaanahu wa ta'ala? Hal yastawi alladhiina ya'lamuun walladhiina laa ya'lamuun. Si warri beekumsa qabuu fi warri beekumsa hin qabne wali qixxaawaayii jedhe. Walitti hin qixxaawu jechuudha. Jaahila wallaalaa homaan beeynee fi hawaa beeku tokko tokkoo miti. Maal kamtu irra caala? Hawaa beeku santu irra caala jechuudha. Maaliif Rabbiin dubbatee fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Yoo gartee homaan beeyne akkana lafaa kaatanii nama arrabsinaadha. Amma namni gariin ha beekumsa hin qabne akkanuma seenee sheekan hunda arrabsee jechuudha. Keessaafuu Sheekh Muhammad Abdul Wahaabii fi akka Ibn Teemiyaa fa'aa jechuudha. Irra guddaan namaa akkanumatti arrabaan dhaabbate jechuudha. Ka ifiifuu waan dalagate hin beeyne, ka hojii isaatu khayrii ta'uu fi hamtuu ta'uu waan gartee Rabbiin isaaf qopheesse kan beeyne as garagalee ulamaa'ii warra diin bal'ise kana arrabse jechuudha. Nama arrabsunuma dhabe. Uummanni kanaa kun namarraa dubbatu dhabeeti as garagalee uummata kanarraa dubbate jechuudha. Kun uummata wallaala. Fedhuu ahbaash taha, fedhuu isaa garaaf warra bitame taha, warra isaan jala deemu. Ahbaash irraa warra maallaqa fudhatee bitamee quraana isaanii qara'ee feesbuukaa fi gartee daawaa godhaa jedhanii gad lakkisan. Kun warra bitamaa, warra gartee diin isaanii gurgure jechuudha. Kama qaala sallallahu alaihi wasallam, maal jee seete? Gaafa fitnaadha, akka yeroo ammaa kana fitna jechuun gurbaan yusbihu rajulu mu'mina taheeti bariisifatee wayumsi kaafira tahee dhiisifataa jedhe. Akkam ta'uudhaaf? Wayabii'u diinahu bi'aradin min addunyaa, diin isaa maallaqa addunyaatti gurgurate jechuudha. Akka gartee uummanni amma jala deemtuun ahbaash Sheekh Ibn Teemiyaa fi Muhammad Abdul Wahhaab fa'aa arrabsaa jiran, kaafira jaanii, qabrii ziyaaruu namatti hin dhiisu jaanii. Mee qabrii eenyutu hin ziyaarinaa jee? Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Alaa innii nahaytukum an ziyaarati alqubuur alaa fazuuruha. Irraa isin dhoorkeetiin jira ture qabrii ziyaaraa jee. Ziyaaraan ta'a akkami? Fa innahaa tudakkirukum al-aakhira jee. Qabrii dhayitee warra qabrii jirurra salaammattee osoo faatee achi qara'uu hin taane, osoo sheekha tawassula gartee qabri Rabbi nu dhiyeessi jechuu hin taane, salaam warra gartee achiitiin jettee isin warra nu dura dabre nutis warra isin booda dhufu rahmata isiniif haa godhu jettee deebita malee qabrii ziyaaruun hin jirtu tayyan. Qabrii ziyaara dhaqanii gartee tawassulaa san dhiyeessee jirti kitaaba keessa. Maaliif shafaa'aa magantaa barbaadan hin jirtu? Magantaa barbaaduun, magantaa namaa Rabbii achi barbaaduun hin jirtu jechuudha. Maaliif uummanni gariin qabriin wanni dhoorkamteef nuti magantaa nama achi dhayitanii warra du'e saniin magantaan barbaadina jechuudha. Akka gartee uummanni Qureeshiidhaa dalaguu ture, innamaa na'buduhum illaa liyuqarribuuna ilallahi zulfaa jedhan. Magantuma barbaanne malee akkuma rabnu shafaa'an barbaannee jedhan, nuti Rabbi biratti Rabbii guddaa ni beeyna. Eenyu baanan? Warra qabrii kadhume san baanan. Maaliif Rabbiin itti deebiseeti warri qabrii keessa jiru? فإن الذين تدعون من دون الله لا يستجيبون لكم إسني في أواتني جين لا يسمعون نيون دغني جين ولو سمعوا صو دغني هو إسني في أواتني جين نيون دغني وصو دغني هو إسني في أواتني جين سن علماء أهل السنة والجماعة دا قبري تنديتني شيخ حضر أيام مدينة جتشو أوركن تناف هباشين أكمي وني تنتهي دالفا خاني شيخن كان عرف سنجتشو كافر جاني أعاذنا الله مما يقولون. مالف نمني تكو obboleessa كافر نمني جي bitate jechuu mataa isaa sen mee maal beeytee beekumsa kan qabaattee warra beekumsa qabu hasi dura dabresan kafarsiifte jechuu. Maaliif Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe laa tazaalu jedhe hin deemtu maarre xaa'ifatun min ummati murni tokko ummata kiyyarraa haqarratti sabatoo kataan haqarra dhaabbatoo kataan jechuun. لا يضرهم قيسان جنكني وما إسان جوني نمني إسان خلافيس نمني خراساني رامك يزيتو إلى يوم القيامة يجوا من نسان. تناف رسول صلى الله عليه وسلم دبته إيجان أنتو يعني دفاعي مالت الفنان يأتي جي خلافة دفاعي والدبا. فعليكم بسنتي سنتي يا حديث القرآن جبي فردا خرا غرتير صحابة جبي فردا جي قرأ أبي بكر تيامو تريفي عمر عثمان في علي رضوان الله عليهم خرا جرا فرنكنا قرين فنچنينا جبي فردا راجي. طيب أتسجر قلتي علماء أنتم رسول صلى الله عليه وسلم مال جب العلماء مال جن علماء يجوا مال ورثة الأنبياء أنبياء تورد آلو إنسان وري أنبياء تورد آلو إنسان أتي إنسان أسجر قلتي علماء إذا كافر يجوا دندس يجوا والله لا يتاتي كتاب ابن تيمية ده جلتي مكار إلال فدي لبوسات الروان تكوانا سين قبل وان ورئيس درار را دبري حاسو يجوا. الشيخ محمد عبد الوهاب كات كافر تونس كتاب ساكري وصفيت أصول الثلاثة ساكري فيت كشف الشبهات كتاب توحيد كري كتاب بني ساهم داو كريتي وان تهتلال أكنمت علماء خرب سخون إفيفو متاني ساتو نمني تكو لفاخئ أمة علماء والرئيسان دور دبري والردين كانوا نونجي عرب سون جتون خن كفر مال رسول صلى الله عليه وسلم قال صحابة ردبته لا يحبهم إلا مؤمن مؤمن أما ليسان نمني جالة جرجي خايسا إسان جبو أمة خنا جبو كاف منافقة منافقة يجو خن ور يهودان بيت يجو مالف ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم يهودا في نصارى سران جالة هم خرايساني جالة يمتو أباشي بدمته بليس أمة إسلام خان الرب ستوز جزاء ربي برار كتبوا يا قيامة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. خلاص نمو ومن فجعة مراد نمو وان فجعة مراد نساء هنولا مجتشو تناف علماء جتشو مال جتشو وري رب صدات أمتك علماء دين ربي ورتي سوين علماء وري دين كان أمتك تدبر ساجر جتشو علماء جتشون علماء قرتي أهل السنة والجماعات أهل السنة والجماعة جتشون خرا قرتي سلف الصالح خرا رسول صلى الله عليه وسلم من رق تريفي وري رسول الرادالي صحابوته إفي تابعوته وري سنبودة دي من رادالي وري خراسن قبتي جبيفتيجو وري خراسن قبتيجو تنف أتي أرى لفاخاتي نمني علمائي تنا الرفس علمائي تقو خن الرفس خن كافر إسانين جو خن كافر متاني ساتو خن علمائي كفر سيسو متاني ساتو كافر مالف علمائي ربين كبجي صدركات تقولي أس ديبتي أتي على أخرى كفر سيفت صدركا مال قبداتي مي مالين بيكمتي نما برا في ربي برتيس خن علماء ابن تيمية في الشيخ محمد عبد الوهاب الرفس وهابية جتشو مالي درا وانت هتبردو عباني سام محمد عبد وهاب جتشو داف ديبتي وهابية جتشون كمال وهابية جاني مذهبني تكون جرو عقيدان وهابية جام تنجرتو عقيدان وهابية جام تنجرتو رب صدار أتي خجرتي وهابية جتي أمة خباباس وهابيان انجرتو عقيدان وهابية جام تنجرتو عقيدة أهل السنة والجماعة والنجرة. Warra hadiisaa fi Quraana qabatee waan karaa gartee salafu saalihaan irra deeman warra qabatee deemuutu ahlusunna wal jamaa jaama. Warri ummata kana khilaafu hoo kun isaan hin jaamu jechuudha. Tanaaf ummata islaamaa warri gartee ifiif yaa warra qalbii arrabni isaanii amanee, yaa warra gartee lisaanan arrabaan amanee qalbiidhaan hin amanin, rabbii keessa sodaadha. Warra arrabni nuu amane arrabaan islaama jennuti, qalbiin isaanii hin amane, qalbiin isaanii imaana hin qabdu jechuudha. Maaliif namni Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhe? Ulamaa'ii dhiisi hoggaa ummata gartee kaan irraa dubbatu, sibaabul muslimi fusuuq, faasiqummaan nama geessitii jee. Nama islaamaa arrabsuunu maaliyyaasii waqitaaluhum isaaniin loluun kaafirummaadhaan nama geessitii jee, diin irraa ala nama baafti jechuudha. Eenyu baana kun? Nama islaamaa kaan baana jechuudha. Maaliyyaasii ulamaa'ii arrabsu, sii ulamaa'ii kafarsiisu as deebi'e jechuudha. Yaa rabbitti hin amanin ka gartee Facebook irrattis bakka deemu hundattuu ulamaa'ii warra diin kanaa siin gahe arrabsaa jiru, rabbii kee sodaadhu, gama rabbii toobadhu if dhaqqabe. Maaliif jarri tokko sahabaan ummata sahabaarraa wanni isaan itti kafaran maali yoon sii jee? Arraba isaanii, munaafiqa isaanii. Ummanni sahabaa kun jedhan oggaa lolaa hudduu deemanii oggaa gartee qoonqoo fuula dura deeman jedhaniiti isaan kana hanqanuma dubbatanii arrabsan. Rabbiin ayata buusee maal jee? Jara san keessatti maal jee? قل أبالله وبرسوله وبآياته كنتم تستهزئون. إرجما ربي في ربي في إرجما ساتي في قرآن في خنك إشنا قوتني جين جتشو صحابة جتشو متى خنك إشنا قول الرب ثاني تك إشنا قول إنسان لا تعتذروا لبدين بربادنا جاني ربي لقد كفرتم بعد إيمانكم إيجا أمنتني كفرتني جانين جريس أنا كست إيجا أمني كفر يجتشو الرب ثاني تيسان كفر سيس. مالف الرمن كنا ما خفر سيس. رسول صلى الله عليه وسلم مالجي إن الرجل لا يتكلم بكلمة قرباني دبتجي جتشتك لا يبالي بها خدن تانغو نكن ما كيف راسو جتشو أبلو كافرة أبلو كان جيتو ما هاسوا جتشتك جاسنيني إبدا جهنم هدو وديتي تدرب ماجي إلى بياك يا ماجي. تناف الرب خينيا مال هادو بنو حلال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. الرب خينيان ربي في ويا آخرت أمني وجدت الرب خيري دبسي يوخان في الراجلسي يا بتما قرادا يا بتما قرا دين كين غرغرتين ربين إبدا جهنم جايباتي ساني بدرجة ورا دين ساني غرغرته ورم اللي رب الرخجي بخاو ورا إرجما ساتر اللي خجي بخاو. رسول صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا نمني بيخا خجيبنا الرخا يوصو بيخو فليتبوأ مقعده من النار بوتا إساي بدرها قب إفتو يجي ربي الرخجيبن كاين. رسول صلى الله عليه وسلم خجيبن كاين ربي خي صدان فيسبوك الروان قال لك افتوليسي أمة إسلاما ربي خينها صدان علماء إسلاما ها خبنيو ها جلد يمنو بكا جروا إفلالو بكم سخم قباتيتي مالي نسان جيسيبو خوبي ميلة ثاني تيسان ميلة تخايتنون جيسو أتي خشمو ابن تيمية في محمد عبد الوهاب الربسو خوبي إساني تيسان ميلة تفتنو ديمانينون جيسو ساكتشانا قد أنتي نماتيتو جدقلو نما سنتو علماء الربس جدقلو جتو أنت بيتني جدقلو نما بتما نما سنتو علماء الربس نما بتما جتو جدقلو قد أنتي نما جتو دبيس نما خجاني كان علماء الربس دبيس نمات نمني علماء إسلام الربس دبيس نمات فيدو أحباشيتها فيدو خوارجاتها فيدو معتزلاتها فيدو شيعاتها فيدو وان فيدتها نمني أهل السنة والجماعة الربس خوني بتما قراءة بتما مالف يوجد كنت قراءة بتما قبرين لكنها جت قرآنات دبتي رسول صلى الله عليه وسلم ساد دبتي أتمال في الدي قبري زيارة جت إيه سرّا في الدي قبري لك جتشو قبري لك يتي شيخان توصل بربادي جتشو رسول صلى الله عليه وسلم قبري دعاء جتشو داف لا لا جدك عمله قبري لما قبري خيس جلوسان تيرك هذا توصل برباد أنجن ربي نسندبن. Kuni qoonqoo si dhoorke jechuudha. Mooluun hin jiru jaamire qoonqoo si dhoorke moo kam tanaaf jara kana arrabsita. Tanaaf seenaa Ibnu Taymiyaadhaa kitaabban isaa hunda qara'i ilaali. Waan inni dubbatu. Wallaalaa dhama'aa jara kana arrabsu ati. Feetu Ahbaash taata, feetu kafeete taata. Wallaalaa gadigaloo namaati. Nama gadigaloo gaxaantii gartee maallaqaan Yahudaan bitteetu ummata Ahlusunnaa wal Jama'aatiin kaafira jedha. Isaan arrabsa. Seenaa isaanii baradhu. Seenaan isaanii qulqulluudha. Seenaan isaanii qulqulluudha. Kitaabban isaanii qara ilaali. Akkanuma karaa deemtee ummanni kaafira hin jiini. Arraba keetiin. Nama arrabaan amanee qalbiin isaan amanin. Rabbii keessanitti Rabbi haa sodaannu. Arraba keenya gad haa qabannu. Warri ulamaa'ii Islaamaa kafarsiisaa jiru Rabbi haa sodaannu. Ulamaa'ii jechuun waan taate siif akka dachii fi samiiti sii fi isaan jidduun. Ulamaa'iin nama walla beekumsa waan wal isin dhibe ulamaa'ii gaafadhaa Rabbiin je'e ati as deebiteeti har'a ulamaa'ii naa kafarsiifta. Fas'aalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun jechuun maal jechuu? Si haa gaafatanii jechuudha ati wallaalaa. Warra beekumsa qabu gaafadhaa je Rabbiin. Ulamaa'ii baana akka Ibnu Teeymiyaa faa Sheekh Muhammad Abdul Wahhaab faa warra ati kafarsiiftu san. As deebi akka Ibnu Baazii fi Ibnu Teeymiyaa fi Muhammad Ibnu Saalih Ibnu Teeymiinii fi akka gartee Fawzaaniitiif ulamaa'ii gartee Ahlusunnaa wal Jama'aadha jechuudha. Feetu ulamaa'ii Ahlusunnaa wal Jama'aadha. Karaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam irra deemee fi karaa sahaboonni irra deemee fi karaa warri isa booda warri deeme irra deeme warra qabatee jala deemu santu ulamaa'ii jechuudha. Tanaaf Rabbiin ulamaa'ii kabajaa waa gaafadhaa waa irraa baradhaa jedhe. Namni ulamaa'iin kabajne kun islaam maaliin islaama ifiin jaa? Kan arrabsu ajaa'iba gootaa'u. Islaminaan isaa maali? Dura imaama isaa nama imaama booda deemu kan kabajne jechuudha. Tanaaf obboleessoo warri kanaa garaan bitamtan Rabbii keessa sodaadhaa jazaa keessan ammoo guyyaa qiyaamaa ni hirkattan hoggaa duutaniiti Rabbi sodaannee seenaa ulamaa'iidhaa haa barannu jala deemnee seenaa isaanii kitaabban isaanii Ibnu Teeymiyaa akka kafarsiisu kitaaba isaa guutuu qara'ee ilaali. Waan inni dabarse rahimahullah Rabbi rahmataa godhuu fi jannataan Rabbiin galata haa galchuufi. Sheekh Muhammad Abdul Wahhaabis akkasuma Rabbi jannataan galata haa galchuufi kitaaba inni qopheessee fi waan inni dubbate laali. Fedhii isaatiimi kan dubbate waan hadiisaa Qur'aanaati kan dubbateeti laali. Osoo ulamaa'iin arrabsine kan kafarsiifne kitaaba isaaniitii fi maal isaan akka ummataaf as dabarsan laaliiti san booda dubbadhu wallaalaa gadi galoo namaa akkanatti ulamaa'iin arrabsiniiti warra ulamaa'ii kabajee irraa baratee jala deemu Rabbi nu haa godhuuti. Hada wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.